jecha hayyootaa. Waraanni hoolaa kan leencaan durfamu waraana leencaa kan hoolaan durfamu ni mo'a jecha Arabootaa. Beekumsi sammuu keessatti argama malee arrii keessatti hin argamu jecha Oromootaa. Yoo hiriyaa kee dhabuu feete maallaqa liqeessiif jecha Ingilizootaa. Sammuun dhiphina qabdu arraba dheeratti jecha Arabootaa. Hasaasiin dubra bareedaa barooddii leencarra dhagayamti jecha Arabootaa. Dibbee duwwaan sagalee baay'etti jecha Indooneeshiyaa. Jechi gaariin jawwee boollaa baafti jecha Tarkish. Aaqilli namaa hasaaraa gowwaatirraa barata jecha Biraazil. Of tuulummaan hojii jabduu cinaacha laafaati jecha Biraazil. Luyni godaannisan qabu jecha Zimbaabuwee. Hamadaaya malee manni hamandayu jecha Oromootaa. Waa xiqqoo dubbadhu hedduu dhaggeeffadhu jecha Oromootaa. Qoosaan xinxaalan qabne seefii gowwaa harkaatii jecha Ispaanish. Hayyoon namaa gurra qoroo fi arraba gabaabaa qabudha jecha Jarmanootaa. Kabajaan honga dabarte tuffiidha jecha Jaappaanotaa. Dhugaan osoo kophee kaayyachaa jirtu sobni dursitee addunyaa naannofti jecha Fireenchotaa. Halluuna yookaan qurxummii guddoo qabuuf xiqqoo dhabuun dirqama jecha Fireenchotaa. Qalbii darreen areera nama fayyaa hin qabne qajeelti jecha Oromootaa. Bu'aan titicha yookaan titiisa saahibuu kuusii yookaan raqarra siin dheeyxi bakka irraan hammaaramnetti fuutee si ganneeyxi. Artiist Farhaan Suleeman. Dubbiin guddatteef harreettiin fe'an jecha Somaaliyaanotaa.
jecha beektotaa. Balballi gammachuu tokko yoo cufame kan biroo ni banama. Helen Keller. Namoonni gatii kan laataniif mirga isaaniif otoo hin taane fedhii isaanii fi Mankoon. Dubartoonni kan jaallatanirra kan isaan jaallatutti yoo heeruman gaariidha jecha Araboota. Dhiirri tokko fuudhee guyyaa tokkoon booda waggaa 7 dullooma. Baakoon. Si'a tokko fuudhuun itti gaafatamummaadha. 2 fuudhuun gowwummaadha. 3 fuudhuun maraatummaadha jecha Neezerlaandota. Namni dubartii takka beellamee eegu daqiiqaa 5 yoo eege sirriidha. Daqiiqaa 10 yoo eege obsa qaba jechuudha. Daqiiqaa 15 yoo eege danda'aa ta'uu isaa agarsiisa. Daqiiqaa 15 ol garuu gowwummaadha. Ba'aaluu Girmaa. Barcumaaf ulfina abbaatoof jalatti eega jecha Itoophiyaanotaa. Kabajamuu yoo barbaadde dursii of kabaji jecha Speenootaa. Abjuun kee akka dhugoomuuf hin rafin jecha Yihuudootaa. Nama shakkitu hin mindeessin yoo mindeessite garuu hin shakkin jecha Chaayinootaa. Siree ofii afatan irra ciisu jecha Ingilizootaa. Iji waan argee gurri waan dhaga'ee mana jecha Jarmanootaa. Sodaan namaa waa sadii. Nama manni isaa dhimmisu dhufaatii roobaa. Nama liqiin namaarra jiru bari'uu lafaa. Dubartiin abbaan manaan ishee rakkisu dhi'uu lafaa jibbu.